Nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu, hordoftoota daandii barnootaa. Guyyaa har'aa kana immoo kutaa lammaffaa isaa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru, akkuma mata duree isaa irraa argitan, hima ijaaruu ergaa dabarfachuu kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Kanaaf hima jechuun maal jechuudha yoo jennee, akkuma kutaa tokkoffaa isaa keessatti isiniif kaasee, hima jechuun jechoota lamaaf isaa oliin ergaa mataa ofii sirriitti bifa gaarii ta'een dabarfachuu jechuudha. Jechoota lamaaf isaa oliin ergaa ofii dabarfachuu jechuudha. Akkasuma subscribe, share, follow gochuudhaan maatii keenya taasisin jenna. Namoonni immoo sababa rakkina maatiidhaaf, sababa rakkina qabeenyaadhaaf mana barnootaa hin galin, hin baratin haftan, har'a immoo fageenyi kan isiniin hin daangessineen barachuu akkas isin dandeessan isiniif qabannee dhufnee jirra. Isa kanaaf karaa WhatsAppii, karaa Imo, karaa Zoomii, karaa Telegramii, karaa lakkoomsa bilbilaa fuula screenii kanarratti argamu kanaan nuu bilbiluudhaan barnoota keenya baradhaa isiniin jenna. Kanaaf hima kana gaafa laallu, amma fakkeenyaaf kun hima tokkodha. Himni kun immoo jecha meeqarraa ijaarameera? Akkuma isin argitan lamarraa ijaarameera. Kanas kan jedhu jechi tokkodha. Qabu kan jedhu jecha lamadha. Walitti immoo gaafa laallu, kanas qabu. Kanas qabu. Inni lammaffaa immoo nuufis fidi. Nuufis fidi. Sadaffaan kunis jira. Kunis jira. Kan jedhu kana hima ijaaramee jira jechuudha. Isa kanaaf hima kanneen armaan gadii kana waliin haa dubbisnu. Foon nyaate. Maaf deeme? Yoom dhufa? Bishaan dhuge. Afaan qabate. Hagam gahe? Lafas biti. Achis deemi. Nama reeban. Ol jedhi. Waliif yaadi. Qoraan falaxe. Garam dhaqe? Gad qabi. Nan deema. Hin badiin. Asiin bahii. Dur deeme. Mana galan. Anis nama. Midhaan bite. Hoolaa qalan. Waliin badi. Maaliif ture? Akkam jirta? Loon eega. Siif jira. Sunis bade. Kosii gatan. Atis gali. Anaaf qabi. Booriif yaadi. Haalaan caqasi. Buna dhugan. Ammas bahi. Duris ture. Gatiin meeqa? Waliin jiru. Nutis jirra. Kun maali? Garas jira. Kunis dhufe. Isaaf kenni. Isaaniifis waami. Karaan cufaadha.